أشهد أشهد أن لا أن لا إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله رسول الله. أني راجعا بها Diragamaha هاكان جبرمان akan beberapa ربي ملهنجر lebih malenjo. محمدس Muhammadis إرجما ربي في agama Rabbi fi دربيت ربي تأوسا garbicha Rabbi ta'uusaa. راجعين با يردفع ترتي هاي يسوس إرجما ربي تأوساني بيتا Meeqa garuu هاي إسلام من هكا تأوسا سيف غريرا akkamii jechuun uummanni si cinaa jira kanatu si dirqisiise moo fedha keetiin islaamummaa qabatu? ofuma kootiifin ta'aa jira malee namni isa na dirqisiisee sana taasisaa jiru hin jiru. Namni birrii sii kenna hin jiru? Illee birriidhama antiifi namni jijjiiru jira moo? Uummatumatu xiqqoo qabeera. Maasin goddanyaa waliin turre manto keessa waliin bullaa waliin Ishumtaa turre. dubbattu qo'i maamaa fi. Haan dubbatti anis gaafadheetiin akkuma keessan kana ifii fedhinaan jette wallahi. Nuti yaada kana ka gaafannu fi xiqqoo uummatatu al tokko tokko gaafa nu qeequu ta'a waan akkasii fayyadaman uummanni kaafiraa kun saniifidha malee islaamummaan amantaa haqaa ta'uun isaa nuti ni beekna. Laakiin uummatumti yaa hubatu jenneetiifidha waan ta'eef jechuudha. Hayyee bareeddu. Dhiiras namni ati jaalattee si goyoomsee islaamummaatti si fidaa jiruu ni jiraa? Laalaa habiibti namni isa nama islaamummaa keessa nama tokko jaaladhee nama nani hayimaanotii kiyya jijjiiree gara islaamummaatti dhufuu miti. Ani fe'uma kootiif itti deemaa jira malee rabbii jecha. Hayyee rabbiin tokko ta'uu isaatti ni amantaa? Ayyaa. Iyesuus ergamaa ta'uu isaatti ni amantaa? Kantaanirra siin qabe kantaana. Akkas. Aya, Edu, Baay'ee nagaadha miireeti. nagaa fi Shaadaa qabachuudhaaf qophiidha miire. ayyaa. Ila gaafa shaadaa qabattu wanti biraan barbaachisu bataskaana dhaqanii cuuphamanii kiristinnaan naatii minaamni sun islaamummaa keessa hin jiru. Sababbiin isaa ilmi namaa kamiyyuu jalqaba islaamummaadhuma irratti dhalate. Laakiin guyyaa keessa garii nuti xixiqqoodhaan maatiin nu kafarsiisanii dhaqanii nu cuuphanii amantaan amantaa cuuphaadhaan fudhannu osoo hin taane amantaa rabbiin kenna nuuf kennedha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Ammallee atiin kuni amantuma jalqaba irratti dhalatte sanittidha kanatti irratti deebitu jechuudha. Bas laa ilaaha illallah jechuu bichaadha waan biraan barbaachisu harka kee kan mirgaa ol qabi. Ashhadu Ashhadu an laa an laa ilaaha ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna muhammadan Muhammadan rasulullah rasulullah. ani ragaan baha Diragamaha haqaan gabbaramaan akan beberapa rabbi malee hin jiru. lebih malenjo. Nabi Muhammadis Muhammadis ergamaa rabbii fi agama Rabbi fi garbicha rabbii ta'uusaa garbicha Rabbi ta'uusaa ragaan hin ba'a. ragaan hin ba'a. Akkasumas Nabi Iisaan Akkasumas namni Isaa ergamaa rabbii fi ergama Rabbiitii fi garbicha rabbii ta'uunsaa garbicha Rabbii ta'uusaa ragaa nan bahe ragaan hin ba'e mirkaneeffadhee fudhadheera. mirkaneeffadhee fudhadheera. Allahu akbar. Kanuma laal shaadaa rabbiin irratti gadi si haadhaabu. Waan biraan qabdu namummaan tuni rabbiin irratti gadi si haadhaabu. Rabbiin sabaata siif haa kennu. Jabaadhu amantuma jalqabaati irratti itti dhalatte irratti dhufte akkuma irratti siin jedhe. Laakiin islaamummaa kana fudhachuu keessatti chaalenjiiwwan adda addaa jiraachuu danda'a. Wanti islaamummaan tun itti hayyamtu awwalli ishee
barumsadha. Barnoota baradhu. Awwala irratti akkuma shahaadaa laa ilaaha illallah jettee rabbiif ragaa baate ittaansee maaltu jira? Salaata jira. Garaagarummaa nuufi kan bira gidduu rabbiin basmara godhee teessisee maalidha wanti adda nu baasu awwala irratti ilaalaa jennee salaa kenna. Yoo ilaanne isaanumaanuu qixadha waan ta'eef. Kanaaf ittaansuudhaan salaata kee tartiibatti galfadhuutiniini salaata kee salaati. Islaamummaa kana musliimtotaan hin madaalini. Namni si cinaa jiru yoon salaanneyyuu ati isaan irratti jabeessuu qabdaa caaltee argamuutiniin hin qabdaa. Maaliifi amantaan kenna amantaa rabbiin nuuf kenne kan namni nuuf kenne miti namaan hin madaalamtu eenyumaan hin laalini eenyumattis hin hidhatini kan atitti hidhatuu qabdu karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qofadha. Akkasumas dammoo barnoota akka irratti jabaadhu maaliif awwalli rabbiin quraana yoo buusu maalidha iqraadha suuraa iqraati. Suuraan iqraatun jalqaba irratti qara'etti. Laa ilaaha illallah tunillee maanaan ishee maalidha? Al ilmu ilmii qabaachuu beekumsa qabaachuu beekumsa irratti haajamti. Kanaaf jechaatiin jabaadhu barnoota kee baradhu. Dalagaa irratti haa ta'u bakkoota dalagaa wantoota adda addaa jiraachuutiin hin danda'a laakiin yeroo xiqqoo daqiiqa 30 haa ta'u hanga ta'e barnoota kan keetiif yeroo kenni akkasumas karaa kee kan sii qulqulleessu salaatadha. Kan rabbi walitti si dhiyeessullee salaatadha. Kanaaf jecha salaata kee irrattis jabaadhu rabbiin sabaata siif haa kennu. Rakkoo dhiphoo jirtu yoo jiraatillee rabbiin siif haa salphisu. Jabaadhu yoo obsan bakka yaadanni gahani. Kanaaf jabaadhuun isiniin jira itti fufaa abdii. Masqalli morma keetirra hin jiraa? Maaliif? Waan annaamu moor jiru himameera. Garuu ani jabaadhuun siin jedha akka obboleessa Islaamaa tokkootti waan masheen jette irra deebuu ta'a. Barachuun siif dhaama. Inni gara biraa maybe challenging garaagaraa kana booda si mudatu ni mada. Maybe maatii biraa ta'uu danda'a, hiriyoota biraa ta'uu danda'a, bakka hojiirraa kallattii garaagaraatiin wantoota fees goote yookiin immoo si mudatu hundumaa keessattuu obsuun gaariidha. Miindaa warra obsanii daangaan maleedha jedhe rabbiin. Challengii sirriitti eegi ni dhufa. Rabbiin immoo abbuma jaalatu qormaata garaagaraa itti dummeessasi. Kanaaf fakkeenyi Iyoob macaafa wangeela keessa ni jira beekte. Waa'ee Iyoob namni hin beekne hin jiru. Kanaan of jajjabeessaa jechuudha kaanu. So obsuu nama mudachuun sun keessattis riiwaardiitu jira rabbi bira. Obsuu keessas riiwaardiitu namaaf jira. Maybe maqaa Islaamaarraa kan jaalattu yoo jiraate maqaa kana nan jaaladha. Maqaa jijjiiruun dirqamaa miti. Yoo maqaa Islaamummaa walitti bu'u yookiin immoo shari'aa Islaamaatiin kan maqaa shirkii yoo hin ta'in maqaa kamuu qabachuun ni danda'ama. Maqaan Islaamaa jaalattu yoo jiraate moor barnoota irratti jabaadhu siin jedha. Akkasii baga nagaan gara karaa qajeelummaa, karaa dhugaa, karaa sirrii ilmi namaa hundi irratti uumametti baga anas Sumayyaassis rabbiin nu deebisee osoo guyyaa lama dura akka carraa ta'e guyyaa murtii kee gahee addunyaa kanarraa rabbiin si dabarsee laate wayyoo. Wallahi waan hamaan sanirra hin jiru. Otoo lubbuu keetiin lafa kanarra jirtu baga rabbi islaamummaa sii kenne. Baga nagaan rabbi si deebise. Kanumaan jedhani. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaa jirtuu isin hundi keessan nagaa jirtu? Maali jirtan? Shaadaa qabsiisuu jirtan? Ayyee tole rabbiin kiyya gadaa dhaabu. Rabbiin gasiyaa dhaabu yaa mucayyoo teenya rabbiin nama raga dhaabtu siyaa taasisu. Islaamummaan badhaasa rabbiiti. Badhaasa rabbiin nama badhaasu nama jaalateef rabbiin kennu. Nama qalbii isaa qulqulluutiif rabbiin kennu. Tokkichummaan rabbiidhaa. Sigaltee nama hundaafi miti ka rabbiin subhaanahu wa ta'ala waffaquun nama kara qalbiin isaadhaa jaalalaa. Islaamummaadhaa qabdu nama qalbiin isaadhaa tokkichummaa rabbiitti ati dabduu. Nama qalbii isaadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqa barbaada jechuu beeku. Islaamummaa kennaafi. Yoo inni ammoo xurii ta'e rabbiin subhaanahu wa ta'ala erga kenne iyyuu irraa fudhataa jechuudha. Sigaltee nabi rabbiidhaa alayhi salaatu wassalaam akki jedhan Allahin subhaanahu wa ta'ala duniyaa kana nama jaalatu nama hin jaalanneef illee kenna. Muslimaaf kiristaan illee numa jiraata jechuu jiru duniyaa kanarra. Laakiin amantaa islaamummaa immoo nama jaalatuuf malee hin kennu.
nama jaalatuuf malee hin kennu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama jaalatuuf kennaa jechuu faman yuridillaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam nama ofii isaatii rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa qajeelchuu barbaade qoma isaadhaa islaamummaadhaaf bal'isaa jechuu islaamummaa kana jechuun mallattoo namni islaamummaa qabatu qomni Ustaz, isaadhaa nama islaamummaaf kaanin bal'aadha dhibbaa kun rabbiin ammoo gurra osoo qabu hin isatu dhaga'u uume. osoo ija qabu hin Ustaz, argu osoo afaan Ustaz, qabuyyuu dhugaa dubbachuu hin danda'u sagaleen kun jira jamaa Naam, ustaaza ni jira. Keessan jira gidduudhaan dubbatame malee ustaas. akkasi rabbiin subhaanahu wa ta'ala haa laaffisuuti akkasitti jabaadhu sirritti gad dhaabbadhu rabbiin gad si haa dhaabu nama gad dhaabatu rabbiin si haa taasisu sirritti gad dhaabbadhu eega islaamummaa rabbiin sii kenne situ jabeeffata situ jabeeffata kan dura caala sirritti jabeeffadhu qabadhu tamaam Mana wibba brii fi abdi jarri waan biraati jirani allah mutireera. abdi ani bilaa shakii jedhu kana jajjabu jira namichatu beektee boqqolloo nyaatee itti quubsuu didee jennaani wayi xaarii kan kiyyaa jedhe jedhan ayyee tole akkasi ayyee tole itti fufa amma